gaafii doktoroota ta'arraatan obboleeyyan kiyya dhugaan siimaa gaafii doktoroota ta'arraatan wallahi billahi dhaabbanni HIV qoftiin doktoroota kana Itoophiyaa kana nyaachisee raabaa mallayni maqaa dhaabbata HIVtiin Jarmanirra Awuroopparra Ameerikarra Australiyaarra nalraa lakkaayiga Kanaadarra mallayni arkamu qoftiin doktoroota kana nyaachisee quubsaa bar mindaa isaanii garuu waan maqaa doktoroota kanaatiin arkatu inni kharamin naannessa qawwee bitu bombii bitu bombii yoo taruma takka dhukaate ganaachi ichin jirtu bar amma bombii wanti tana doolaara takkittiin isi doolaara 700 oli ta durooyiniitun tan inni beera ijoollee fi beera timaantiin gurguruu kana darbee kana guyyaa dheeraa mana barnootaatiin gubaa oolutun doolaara 700 tara takkatti nama 10 nama 3 fi 4 irra darbaa jechuudha sigale bombiin sun dhoote doolaarri khumni torba bilaash ta'ee jechuudha tara takka sakandii takkatti sigale sakandii takkatti doolaarri khumni torba akkas ta'aa jechuudha haya guyyatti yoo bombii 10 darbe doolaara meeqa darba naannoo Amaarattis Woborrattis Maarrattis yoo darbaa ole mee doolaara meeqa darba sigale doolaarri kun silaa osoo nageenyi jiraatee dhaabbata fayyaa kana dhaabbata barumsaa kana dhaabbata gartee qonnaa kana sigale ummanni qotee bulaan bar dachii xaa'oo qotachuu dadhabee bar dachii qotachuu dadhabee bar amma waan isaan OBN gartee ummata irraa guuranii wanta fidan tana dhugaa seete sigale tana dhugaa seete sigale tun dhugaa miti jechuudha dachiin isaan amma baale qonnee mitirkishoo qonnee jedhanii gartee qotee bulaatti taphachuu jiran tun dhugaa miti jechuudha qotee bulaan mataan isaa jiraachaa hin jiru waan gartee waraana irra baaftu amma fakkeenyaaf mee tiriliyoona meeqa bahe lola Tigraay irratti maaltu argame mallayni sun arra osoo jiraate isi jira mallayni sun arra osoo jiraate barsiisonni waan nyaanuu dhabne jedhanii hiriira ni baani kiraa manaaf irraa kafaluu dadhabne jedhanii hiriira ni baani doktoroonni waan nyaanuu dhabne jedhanii hiriira ni baani hin baanii jechuudha inni maallaqa gartee maqaa fayyaatiin maqaa rakkinaatiin maqaa maaliitiin inni ji'oon adda addaatun Itoophiyaan aytu fuudheetiin lolarra naanneessaa jechuudha lolarra naanneessaa jechuudha so nama jireenyi isaa lolaa nama jireenyi isaa dhiigaruu bar lubburraan sheeyxaana jaanii maqaa sheeyxaana jookana itti baase maaliif sheeyxaanni nagayaan jaalatu mariin jaalatu wal dhageeffachuun jaalatu dhiiga wal jiisuu dhiisuun jaalatu obboleessi akka wal ta'uun jaalatu sheeyxaana qofaa bar maqaa sirrii harkatee beeka akkuma maqaa faarsee bulaa kana maqaa sirrii itti baase maqaa sheeyxaana jookanaas taa'eetiin laalee itti baase saniifuu ummanni keenya doktoroonni keenya gaafiin teeysan gaafii gartee nu hundaati ummata biyya san keessa rakkachuu jiruuti gaafii tana xiqqis takka if duubaas deebitan taanaan seenaan akkuma sonodositti seenaan isin yaadattu jedhanii tokko tokko waajjira eenyu ka gaafii tana dura kaase jedhanii tokko tokkoon isin guuranii isin fixuu ta'anii sirni gartee jige sirni siyaasaan isaa harkaa badde amanamummaan ummata keessaa dhabamte harkaa inni bakka amma sirna gartee duudhaaf amma du'ee awwaala sarratti wal dhabu jira jechuudha sirna akka sirra gaafiitiyya deebiseeti ganaa jireenyi kiyya wal naa qixxaata jettee yoo eeggatte kasaaraadha jechuudha soo gaafii teetti mudduu qabda gaafiin barsiisota gaafii teenya gaafiin doktoroota gaafii teenya gaafiin qotee bulaan xaa'oo gaafachuu jiru gibira narraa xiqqeessaa jiru gaafii teenya gaafiin hojjettoonni mootummaa sadarkaan jiran gaafachaa jiran gaafii teenya
ajjannoodhaan itti deemuu qabdanii jechuudha. Du'aa jireenya gartee bu'aan qabne jiraachuurra boo duutee Mustafaa Hussein faa ta'utu irra jira. Maal taate? Inni si dhiisuus hin jiru gana. Yoo ati cal jettee amma gaafii tana mana deebitee wallahi barsi doktoroonni kun mana jeche ganaa namichi kun ka dhiisuus hin jiru. Ergamtoota Ijiptii, ergamtoota maarree amma duru maqaa isinii baasu. Nama sagalee isinii ta'u qalbii cabsu. Jaawar maammaffaa xiqqeessu, naggaadee maarree, miitirkishoo maarree jedhanii gattee maqaasaa gabbuusu. Taayyee dandaafaa, sheekka abbutaafaa warra asirraa isinii iyyuu kana warra alaa iyyuu ergamtoota baandota ergaa isaanii fudhattanii biyya teessan maarree gootanii miitirkishoo gootanii isiin jedhan. Adeero biyya wanni qabaachuu si barbaachisuuf jannataan itti galuufi irra jiraachuufi jechuudha. Irra jiraachuufi. Hanga Rabbi si jiraachise jiruu bashannana, jiruu gammachuu, jiruu nagayaa irra jiraachuufi jechuudha. Biyya wallaalaan maqaa isaa barreessuun beekne Dubaay ummata zarafeetti makiinaa bitatu, mana bitatu, hoteela Atlaantaa bitatu. Hoteelli immoo warra gartee dallaalota kun as jira. Nin beekan tokko tokkotti hin beeka sirna kana wajjin ture keessaan ture. Siigale. Eenyuun mana biyya alaatii qaba. Takka takkatti hin beekaa jechuudha. Hoteela gartee wallaalaan maqaa isaa barreeffachuun beekne kun biyya gartee maqaa isaa barreeffachuun beekne alaa hoteela bitatu kana namni amata 20 barate ama 19 barate sigalee halkanii guyyaa qaama namaa kana takka takkatti daguuree barate daabboo keessatti waan nyaatu dhabee rakkachaa jira jechuudha. Barsiisaan gartee doktora uume, profeesara uume, hayyoota bebbeekamoo addunyaa kana uume waan nyaatu dhabee keessa rakkachaa jira jechuudha. So biitti kana maal siigooti meenaa biyyatee bar wanni jaalattuuf irraa fayyadamuufi bar. Hafuurarra fudhachuufi bar. Ibaadarra godhachuufi bar. Yoo nageenyi hin jiraanne mootiin zaalimaa zaalimtichi gartee nama yoo waliin fixe mee wanni ati biyyatiyyaa miitirkishootiyaa fi akkana ta'a jettuuf hin jirtu jechuudha. So saniifuu kan wal loluu qabduun sirni kun hanga jijjiiramutti. Sigale. Barboo biyya Toomas Jaafarsan faan jaaranii maraataan akka Tiraampii kun bulchuu jira. Maaliif? Jarri sun gaafa sirnaa barbaachisa jedhaniiti. Maaliif? Maraataa akkanaaf haa dhufa beekan. Itoophiyaa gartee abbootiin dur jaarte sun sigale maraataa akkanaaf haa dhufa osoo kan beekanii itti dhiisanii jechuudha. Maaliif? Faayidaa akkuma kanatti gartee faayidaa fi jala kutanii jechuudha. Haile Sillaaseen maal godhuu ture osoo namni beelaa wal dhumuuti saree isaatii barasdee godhaami. Namuma akkanaaf bulchuu ture jechuudha. Osoo warri akka Joorji Waashingatan, Toomas Jaafarsan, Maarree Farankiliin kun gartee biyya Itoophiyaa sana hoogganuu turani sirna silaa lafa kaanii jechuudha. Maraataan fedhe yoo dhufe, wallaalaan fedhe yoo dhufe sirna kanaan hoogganamaa jechuudha. Amma Tiraampii akkanaaf akkana jechuun danda'u Ameerikaan already sirnaan ijaaramtee jirti. Sirna ijaarrachuunis dirqama jechuudha. Doktoroonni keenya, beeytonni keenya, hayyoonni keenya ka isin agabse, ka isin beeleyse, ka daabboo afaanitti kutattanii isin dhoorke sirnaa jechuudha. Sirna kana gartee gaafii daabbootiin gartee mindaa kee 10 siigoona, 20 siigoonaan hin deebuu jechuudha. Hanga sirna kana bu'uurarraa jijjiirtutti. Isin hayyoota. Isini. Mootummaa jechuun isinii bar. Mootummaa jechuun waan biiroo tattaasan seete, waan milishaa ijaarratee nama tumsiisa. Kuniifiifuu milishaa jechuun bar gibira keetiini bar. Huccuun inni uffatee deemu sun gibira keeti. Makkalaakiyaan bar qawween inni asirra kaatee deemu bar gibira ati kafaltuun bitammee bar. Qawween sun mootummaa jechuun si. Warri biiroo jiru ergamtoota keeti. Akkasi beeki sigale mootummaan si. Namni si tuffate biyya san hoogganuu hin danda'u.
namni warra wacu kana likki galchina juu maarree goona juu si galee mootummaa jechuun si ka gibira kafalu si ka mindaa Abiyyi baasu si ka mindaa jeneraal Qaallicha Biraanuu Juulaa baasu si ka mindaa ummata kanaa baasu si bar urkaa keetii bar kanati kaffiddu ka mindaa poolisoota si marsee si tumuu san baasu si mootummaa jechuun si galee nama ati hayyamteef qofaas si gabroonfata hayyamteefiiti gartee wallaalaa hunda hayyamtee wallaalaan sirra bashannanu jira jechuudha. Hayyamuu fi mirga kee dabarsitee wallaalaa kennuun sirra hin jiru. Nama qawwee yaadu nama kana si goona jedha aadatu nama kanaan si godhuu ta'a yoo nan deeggarre hiriira deeggarsaa malee hiriirri mormii yoo baate ergamtu jeetiin si caccabsa juuf hayyama ka kennu jiru si jechuudha. Akkamitti wal hirtaa jechuudha. Oromoo biyya bulchu Amaaraa biyya bulchu miitirkisho meemma sirni Amaaraa biyya bulchuu ture Amaarri lafa yaa miskiinni maal harkate durriyyee beekaani baranne jettee gartee waan politika Amaaraa hogganne jettu ta'asirraa afaan bantu sana malee ummanni Amaaraa nu caalaa miskiina obboleeyyan keenya ummanni Soomalee akkasi sabaa sablammiin guutuun akkasi sigale arra osoo mootummaan Oromoo biyya bulchee kabajaa dhabnee Jabuutiin qooqqeentun Jabuutiin timaantim dirree warraa dhaquuftun ummata keenya harka duduubatti dhaaniitee ichi facaasaa jirti jechuudha. Ilma Oromoo biyya bulchaa maal namnichi ol jechuu jiru sun parsantii 99% Oromoo. Sigale maaliif gartee ummata kanaaf sagaleen ta'in ilma Oromootiin maaliif irraan dhoorke Soomalilaandi hidhaaniitee galchuu jirti. Jubbalaandi dheengadda akkas godhuu turte. Soomaaliyaan guddoon akkas godhuu turte. bar Keeniyaan ollaa teenyaatu yoo lammiin isii tuqamte lammii tiyyanii mee nam tokko qubarra kaa jettee xayyaara kaafattee dhayitii bar. Mee arrawa namni waa'ee ummata Jabuutii miskiina Jabuutii buqqaasanii Soomaleen ol yaasu jirtu san namni dubbate jira. Maaliif hin dubbanne ilma kee yoo ta'ellee yoo sirni inni hordofu kasi tajaajiluun taane si galee bu'aan inni sii qabu hin jiru jechuudha. Oromootii kan irra fokus godhu kan ati jijjiiru osoo marroo dirriba achi geessite yoo sirnin tolin osoo Jaawar Maammatichi geessite yoo sirnin tolin osoo Taayyee abbaa fedhe Lammaa Magarsa abbuma fedhe jaarraa abbaa Gadaa Faara Birahmataa godhuu fi qabrii kaaftee yoo 4 kiiloo geessite yoo sirnin qaceele waa takka ati numa boochamu sirni kun facaaftee sirna tolchu sigalee dursa Amerika wanitti Amerika mother of democratic wanni addunyaan itti jettu haadha dimokiraasii wanni itti taate sirna jaaranii fi jechu hayyoonni si dur sigale waa hunda sirna qabaa jechu Amerikaanuu jireenyi qaalee Itoophiyaan maal imarree Amerika bariyoo jireenyi qaalee mindaa kee jala ol siisi qaabe maaliif sirna ummataa yaaduu ijaaramee jechuudha. Kun sirna ummataa yaadu osoon hin taane qaallichi wanni inni ijaarachaa jiru sirna nama nyaataadha jechuudha. Sirna nama nyaataa kana tokkummaadhaan Amaara, Oromoo, Soomalee, Malaayita, Kambaata, Miitirkishoo osoon hin jenne tokkummaan nu gaha jechuudha. Arra osoo barsiisota kana wallaahi mindaa gaafii tana deebisanii soddom godhanii mee kudhan nyaatu diidam irratti hidhanii soddom godhanii fi mee maal godhaafi naa himi xaafii takkanii bitaafi jireenyi waddate kana haqaalee kana sigalee biyya baratii hoogganaan ati waa gaafachuu jirtu nama faarsee bulaan isaa bar miliyoona 3 bar sharmuuta halkan tokko barreessuu gaafachuu jirta. Nama wallaalaan tokko karaa cufsiisee Finfinnee tan agartee wallaalaan maqaasaa katabuun beekne karaa cufsiisee aruuza sirra godhatu osoo namni beelaa dhumu jiru osoo namni kiniina tokko dhabee dhumu jiru
osoon dooktarri waan afaan kutatu dhabee du'a jiru osoon dhabaminsa nageenyaatiin dooktarri makiinaatiyya wanta daawwitii isii cabsite jedhanii gartee kafarshaani kun dooktara mataa adda facaasu jiru sigale karaa cufanii dhiichisanii kuni beeta mangistii bileen meeqarra gannaqee jaaraa ilillii tana kunoo magaala abiyyi maal dalag way kunoo finfinnee tolchee misiin jaa finfinnee tolchuu mi sirna tolchuu dhalaa sigale kan ummanni kun gatii kafaleef kan oromoon gatii kafaleef sirna gartee finfinnee jaaruu masaraa jaarrachuu osoon hin taane nama agabsuu nama buqqisuu nama gudeeduu osoon hin taane sirna nama nyaata nama fixusan buqqisanii sirna dhugaa ijaarrachuudha san nama godhu nama abadan aga abiyyi lubbuun jiru sun hin taatu ummata oromooti waan takka tarraa dhumaa dhaameetiin ba warri mootummaan kun mootummaa oromooti jettan abiyyi oromummaa isaa nam tokko irraa mulquu hin danda'u oromoodha waan inni hordofuutu badduudha waan inni hordofu sirna inni hordofu san laallachuu qabda taasif mootummaan kun mootummaa oromooti yoo jette mee gaafii takka gaafii oromoo tan takka deebise naayim gaafii takka gaafii afaanii deebimu gaafii abbaa biyyummaa deebimu gale gaafii gartee ifiin bulchuu deebimu gaafii kan feete filattee kan feete buusuu deebimu shimallis nurraa buusii fangam takka ummanni guutuun iyyi mee naayim jirtu jirtu nama fedhe fidee sirra kaayyataa gaafiin takka deebite hin jirtu so saniifu milkiin tee tokkummaa keessa jirti tokkummaa keessa jirti laasift tana dhugaa walitti himanii tana dhugaa walitti himanii bakka nu dhiite bulu dooktaroonni keenya ani rumaan isinii deebi'a wallaahi yoo gaafii tana if duuba deebitan ganaa bakka akkuma sinodosii oromiyaa san namni gartee eessa seentanii keessan isin beekun jiru isiniin jaa baay'ee isin jaalata sheekka abbutaatii baay'ee isinii hojji turre galatooma sheer walii godhaatan walii dabarsaadha laal barcumarraa walii kan malee dhugarraa waliin kan jani abiyyi hanga jiru marii hadheetii waa fura jettee waa takka wanni ati godhuu dandeessu jiru oromoo ilmaan oromoo ani siibii waadha abiyyi xiiqii keessa galee jira adda marihachiisee gartee wabo wajjiis marihadhee hayyoota oromoo jaawar maammaffaa wajjiinis marihadhee nagaya buusee suuta humna oromoo tana bakka takka jirtu paawura yookaan humna tanatti kennu asuma facaaseetiin warri gubbaa kanatti firraa eedu sun jaaramee tokkummaadhaan dhufee haa fudhatu malee abadan oromoo wajji marihadhee oromoo tokkoomsee oromoo jabeessee akka oromoon tokko taatee biyya tana qabattu inuman godhu jeeeti gartee maaliif namni gartee kursiisaa jalaa buute oromoodha namni sirna isaa dura fincilee dide oromoodha Tigree dura Amaara dura Maarree dura Mitirkishoo dura oromoo xiiqi qabatee jira ganaa ilma khiyyaanaa marihateeti na wajji marihateeti nagaya naa buusaa huu jettee atiin lafa dhiittu manaa makeessi jirtaan ja'a taniin siinju hayyoota kee jabeeffadhu waraana kee jabeeffadhu sigale nama humna qabuutu kabajaa qabala wabootee jabeeffadhu sigale falmii teetti fufi yoo if duuba as deebite siidhumatti